Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota YouTube channel keenya, egaa kun harama maal fakkaata, Shee Daawud? Ilaalame kan ilaalu. Eh? Akka qabe ilaalme. Shangaalee. Jaalala gadi Baay'ee namatti tola. Hedduu lamanii agartee kan hedduu na agartee. Inni nama rakkisaara. Akkana fakkaata jira keenya. Dura deemu. Eh? Iki deemu nama dhaluu kaasa. Akkasuma. Daawwadhaa, waa irratti nuu kafalaa immoo lolli hin jiru. Eh? Qalliin hin jiru, qalliin hin jiru. Biyyi biyya Rabbiiti, qabeenyi kan Rabbiiti. No, asis ni jira. Asis ni jira. Baay'ee tokko namni tola. Daawud? Eh? Haasa'e. Haasaa gadi bu'u moo? Ayyee. Kunoo kanaaf horrii naannoo haramaa kuni kana fakkaata, baay'ee namatti tola. Earphoneiin kaa'adha malee egaa sagalee baay'een dhageessanu. Sagalee baay'ee hin dhageessanu. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Sinin jennee jirra. Egaa kana fakkaata. Naannoo haramaa keessa bakka namatti toludha. Bakka baay'ee akkaan. Haramuma jechuun hin danda'ama. Mukabbira haramaatiin salaatta. Hundumni illeen masjida guddaa ijaarrata biyya kanatti. Maaliif? Akka namni irratti salaatuuf jecha. أيوة. راح فين؟ راح فين؟ Eh? Gadi buunu? Akkasi kunoo. Warri qaamaan dhuftan dhufaa jirtu, silaa warri dhufne immoo qaawwuma kanaan nuu daawwattu jechuudha. Qaawwa kanaan daawwattu haramaa. Rabbi milkeessee hunda keessanuu fidee hasalaachisu, torbee torbiin, guyyaa guyyaan isinitti laaffisu gaa. Numma warra as nu kaa'ee jedhesi gizee hunda dhufuu Rabbi nuuf haa mijeessu. Khayrii isaa saammachuu Rabbi nu haa waffaqu. Egaa isiniin insha Allah warra biyya jirus, warra dhufuu hin dandeenyes, warra gara maraanuyyuu gara harama kanaa dhufuudhaaf cinqamu, amri isa Rabbiin itti haa laaffisu. أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه الثمرات كل شيء رزقا من عندنا. Akkana jedhee bar, harama isiniif laaffifne. Yaa Daawud. Daawudoo. Yaa walad. Kana fakkaata. Warra umrii ofii tahaabee guyyaa 15 16 qofa immoo dhufee harama kana keessa oolee galus Rabbiin immoo milkeessu. Warra qabeenya haga qabus, xiqqoo haga qabus, guddoo haga qabus, walitti qabatee harama kana dhaabachuudhaaf umrii ofii fixee jedhus Rabbi isaan haa milkeessu. Kulli ilmaan Islaama ammoo Rabbi fidee mana isaa kana jala haa dhaabu. Akkana fakkaata gaa saahaan haramaa kuni. Sila kana ol baaneet isin agarsiisaa turre, warri waa kafaluu dandeessan agartaniittu, warri waan kafalle akkasumatti isin jala kutee jira. Aadaa dururraa amma kana bakka khayriitti tolche. Eh? Amma kana bakka khayriitti tolte dhaabi gaa. Laa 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 Waa laa. kafalanii dhuma. Waa kafalaa hin jiran akka kanatti irraan mura. Isin irraan mura viidiyoo kana jiran yoo waa kafaltan malee. Viidiyoo kana isin irraan mura. Alam alkawnii kana masjiida fedhaa. Akka tokkotti hin deemne. Biyya dhaabbattee nu eeggataatti jira. Baga jiraattan isiniin jenna. Gaarra kan jirru harama keessa. Kabaja deeffadhaa abbo. Yaa jara kanaan barbaadu. Kan jirru harama keessa. Maal isinitti fakkaata haramni? Isin daawwachiisaa irraa ofii isin ilaalaa irraa. Baga milkooftanii yoo nageessan isiniin jedha. Guyyaan guyyaa gaarii isin haa ta'u. Daqiiqaa amma ta'e wayii waraabneerra. Eh? Maali kayaasa? Wajjin nama waraabuu. Gubbaa waraabna. Guyyaan guyyaa gaarii isiniif haa ta'u. Haramni Rabbii keessa immoo Rabbi isin haa dhaabu. Ni dalagdan isiniif haa mijaahu. Torbi torbiin guyya guyyaan dhuftanii immoo asitti salaatu isiniif Rabbi haa mijeessu isiniin jedha. Baay'ee namatti tola. Baay'ee das nama jedha haramni. Baay'ee namatti tola. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh.